arrabsanii jedhe kunoo boonaa baalee jira ummanni jira erga na arrabsanii afixatan keessan galu jedhee keessaa baheen ture duraan booda kana namoonni tokko tokko dhufanii maal mubaarak rabbiif jecha gargaaraa turte moo namaaf jecha jennaan dhugaadhaan rabbiif jecha anuu duudhaan qaba kan naadha taaru du'aa inaa kadhaa rakkoon qabu nan deeggarsiisa mucatteedhaan fudhee ofitti ajandaa gochisiisee hunda namaatti ajandaa akka geema kootiitti irratti hojjetaa hadha geenye tokko jedha dhagahame sagaleensi harruma kana wanni ta'e baaba wanni ta'e wallahi summa wallahi yoom mucaa kana rakkoon utuu narran gahin ofirraa dabarsaa jiraadhe rakkoon isiirra ga'e guyyaa hadhaan irraa ga'u adagaa makiinaatiin wallahi adagaa makiinaatiin irraa ga'u la bakka nagasi amana disabbo جزاك الله خير أمبر يو عارف وي أبدا مالبا باباكي السلام عليكم مالبا ربي ماستر ربي دبرم وان مبارك جدا أجلو كان الرافورة دانا أنم بيكا دمجا سريتين بيكا أما فوت بري أبديك يا فوت خلاص واني أما ماتي ساسوب سنين روتي هذا شيء بليش شيء باثا سوبريمنير Accounti irratti an gara kootiin kanan falmaa ture accounti isheen irratti gargaaramtuudha accounti immoo isheen sheeka isin filattanii irratti gargaarsimnaa jettan kana mubaarikii waan daangessu jira ana mataa kootti ani si bira taa'ee viidiyoo irra qabee akka uummanni gargaaru hatta moobaayilii isheen bantee cufuu kana wajjin utuu isiin saqaayaamin bira taa'ee gargaarsisuu nan danda'a gin seerri hin eeyyamu murtiin si bar murtii akka biyyaatti qabamee jiruudha wadhimmi ishee akka biyyaatti waan qabamee jiruudha Mubarikin ingaddisiisinaati indirqinaati Mubarik amma danda'u bira dhaabbateera amma ilma namaa tokko irraa eegamu ammufi wayii yoo qabaate bar an zanni balleessuu fi abdiin anu banne bar Mubarak na hubateera isin hubateera mufii tokko hin qabu Mubarik malee deemna jedheeti an gargaarsa mucayyoo tanaan karaa nagaatiin deemsifna kiyya gayaanni namni osoo mufachiise duraan mufachiisa Mubarikin duraan arrabsaa turan argaa turtan hundi namaa yoo argaa ture namni gari caala gaafanne irraa dhaabbatu arrabsaa turan hadhan arrabsa baaba qoya sooyyeen galcha hadhan arrabsa mu'an Sini kale gargaarsa irratti hadhan arrabsamne an ummanni kun dambanyaa arrabaa na godhatee jira nagasaa sin deebisa sooyya galcha dambanyaa arrabaa na godhateera garuu ani gaafan didee si baaba ifumaan ifattan dida duraani na arrabsanii na tuttuqaneennaan waan isii wallagga taateef gargaaru didee maaloo gastira deddeemeennaan gargaarradha akkuma na arrabsitan hin gargaaru jedheen ifaan ifatti dide booda kana mucaa garaana nyaattee jennaan viidiyoo kana hunda hojjedhee akka qalbiin koo na cabe yoo hunda dubbadhe garaan qullaatti naaf hadhiisa qalbiin koo akka hadhaatti na cabeen beeku warabbal kaaba rabbiin isuma gadda ilmoo nagaa haadha nagaa manatti naa galchedha kan biraa miti sinii gale deeggarsa jira jennaan ede yeroo tarrafe laayivii irratti illee argamne hadhayyuu narrafaa ture jechuudha maaliif ta'aa buluudha mucaa kanaaf akka mucaa kanaaf of qabe rabbii koo na arga warri zulmii geggeessaa ture immoo duniyaa kunoo dhimma sooyyeen illee haga ta'e hin beetti intala biyya siiti yoo dandeessee dubbachuu dandeessee dubbattu ani immoo rabbitti sin dhiifadhe hunda keessan jechuudha rabbii laman taane rabbii hunda keenya uume duniyaatti isin irraa na agarsiisu nan argammo tokko tokkoon keessan jechuudha kaleessa bakka isin muutan dhabne waa'ee mucaa kanaati anadda akka geema kootiitti gastii koo saatii 24 geemii fooloon ittiin maallaqa argadhu dhiise geemii dhiise sini galee yoo mucaa kana anzollomee jiraadhe mana kooti nagalu maatii koo guututti yoo mona zollomtanii jiraatan duniyaatti ni fakkaatu ingakatini abdi sii kenna abdi kiyya leenca kiyya sii kenna ila mubaaraki waan takkasitti maan aadaan mu'minaa ni sakaallama waan dalagu keessatti garuu dhiifamaan irra dabra mu'min tokko jedhe wanna kana gargaarsa nama gargaaru addaa miti irra guddatte namuu ragaa siiba kawaan biraa ka amma namni ol ka'ee kun garana jedhee adda gara ofii fudhachuudha homaa miti hina ati illee abaarratiin rabbitti himatiniiti si qabadhe amma gara xumuraatitti yoo deemne gargaarsa yoom haa goonu eessa haa goonu sa'aa meeqa tana qofa mubaarakiin irraa barbaada abdiini haawaa jedhee ka'uuti. Baba okay. Ustaaz Ahmadin dubbanne waan jiru dhibbaan dhibbatti. Ustaaz Ahmad jiru kunoo gaafadha. Wanna naa saal tokko moo beemii
دبر سيد اوكي السلام عليكم كم جرتوا اللي كيسني يعني دوغا مبارك كنا اسدا كان جرو دوغانسا مبارك بوليسا كوتي مجان كون اللي بوليتي دربا انت لبيه كوتي مجان كوني اكشن غرغارا من كان بربا نيوجراتي سيت انا قف مليد انا ما بربا نجر جدي عبدين كمان دوغان سنين جدا مالي في انت لدربا ميلنا غانن دلغت اجتي غودانتي بي اورماتي ميل شمالي فكچته تومبي كامين ميل دوا ماتي تديبو نيكان شانتا غوتي منجارته ماتي فوا غودي بوريساف واغدوفته كان نيغلو چالا موچان كون غرو قام فيا فوتي باتي ايرپورتيتي حرنا فتاته اوبوليتين كينيا سري يوكينمو ويلشريتين غلتي چالا كان واقيو كان نما اوشو كانمو هنغرغارا غرو اكا سيرا بيا كانات نچقسا بوليس وري يونايتد عرب اميريت كيس جرتني هوندي كيسن سيرم بيت يوتي الى سير كون حرمتي درما كان كاني سير متا ساني تنتمستني كاتني لكون ملك سوشال ميديا رتي سسابون هندن دامو جرني كاني توريركون حرمتي تري نموني باين اما دغرا سوشال ميديا كان رغدي باني حرا داي اما دنگد سويه كو سسابمي توري دوورتي ادا جولي سنافي جرمي اسرتي يو ورنينگ نتي كان ميرا مبارك تسنتي دبته رتاو ان دبنا تاو كنو ابانجرا سنتي دبچو دندا اني لي مارلا ترغمت سري متي مالي في اتما مجمله انفورمنغول اسام مالي داني ورم باسي موچاني مبارك والغيرتي كان كايغافتي akkamitti yeessa keenya gargaarra akkamitti nama keenya gargaarra rakkataa keenya akkamitti gargaarrenaan kara keenyaan gaafattuudha kara keenya jechuun immoo imbaasiitu ta'in imbaasiin nu gaafata eenyuun gaafata seera biyya kanaa gaafata waraqaan barreeffame maal rakkinni nama kanaa mallaqa hammamtu barbaachisa baasii meeqadhanne jedhamu maaliif har'a namoota baay'een beetu waa'ee siyaasa waan baay'ee keessa galuun barbaadu namoonni baay'een gaarummaa keessa oolanii bataskaanoo ki masgida keessa taa'anii biyyittiin badaa jirti isinuu beetuun dimtuu quba qaba inni biyya eegu biyya dheega inni barsiisuun barsiisa inni kadhatuun kadhata jechuun inni waaqa kadhatu moo waaqa kadhachiisa akko kanaafi isaan dirqama isaaniidha waan barbaadeen gaafachuun nuun immoo tarii dogoggori keenya jedhee kan yaadu utuu xalayaa barreessanee gaafannee dafnee utuu beeksisan hojjetiin dhadhnee kun badiin kan keenya malee kan keessan miti kan nama tokko miti mubaarak badii kana fudhachuu qabna kan imbaasiillee miti dhaggeeffadha noof kan chaallee yoo balleessine chaala maaliif kan akkana ta'e jettanii siyaasa keessa singashiina dubbiin garan badiin nu bara jira utuu beeksisin ba'iin dura utuu gargaarsa dhadhan jedhin tura mucaa kanila abalo baluu jedhamti maqaan ishee kan deemte akkas maallaqa barbaachisu la hamma kan maa mana bitamuuf hin ta'e mucaa kanaaf wheelchair miilla hojjechiisu maan ta'in maa akkamsiisuun ta'in gatiin barbaadamu gargaarsa godhamaaf jennee xalayaa barreessinee imbaasii gashannee eeggachuun kan mataa keenyaa tura. Kanan eegganne nuun barreessinee sin gashine gidduutti dhaabbatu jedhame maaliif miidiyaa irratti iyye dabarsiisamaa jira dubbiin wallaggaa kun immoo very sensitive ani tala wallaggaati gandummaatti yookiin immoo baay'ee dafee maayinni dhiigi keenya ho'aadha beektu garmalee tokko asii ol amma maalitti wal qabate inni kun dhiigi kun sadeen gaddaa hojii wal qabatee deemeera namni hundumtuu miira keessa jira namni miira keessaa ba'aati obboleettiin keenya kan mataa keenyaati sichuu gargaarra kaleessa ganda gaafannee naman gargaara amantaa gaafannee naman gargaara kaleessa nama namummaatiin gargaara haadha garuu kallattii sallekti godhameetu yiitu godhaati mustadha. جزاك الله خويا سويتي ترى كنافي نو جاتشوني وان اما يتدي مودن وان دبر ديسا نو واي وان دربيتون تاي شيك مال اما وان اما بودا وان غوچو قبل سندمان قبل نچقساكا مال بيتو اما سرتي اكا وان مباركي بيت يوكين مو اكا ور دبي غرغارون بربانه توتون تاين نمني دبي كيست كان ركان غوچو قبو سيران ديمو قب اما يو مباركي ادوم براتي غود عملي مبارك رترغمون دندو مبارك رترغمون دن مبارك بورغانما وان تو كورغه يوكين يو غافتامي نمني تو كونامي مباركين غرغارتا نمي سوي غرغارتا نجت ابدا شي كان انا امنا سيرران سنتي ممله نوني غرغار صاف كلي سله كوتاي دم نيمتي حق الله كوتاي نيمتي
utuu akka ofii kootti utuun kan mataa kootti utuun fudhadhee gargaaradhee natti tola kanaafi kanadha kallattii biraatiin deemamee haa gargaaramtuu siniin jechuun barbaada. Dubbiin garuu Mubaarak bira miti siniin jechuu fedheeni galatooma. Mubaaraki amanne. Ulfaadhu galatoomi. Abdiinis jira baabaa. Furmaata barbaada. Anamma abdii kenna. Abdii mee maal jettaa? Mee abdii irraa dhaggeeffadhaa gaa baabaa koo. Furmaata qofam. Abdii geessachu. Ko argine hubanne furmaatatti na kottu abdii. Ayyee abdii maal jettaa? Achumaan abdiin akkaawuntii isaa xiqqoo waa godhate fakkaata. Fooloo godhaanii ishee abdii. Amma reefuun banee dhufe wallaahi zeeroo foloorii qaba tureeyyuu amma dhufe dhimma kanatti galuun qaba waan ta'eef edda galgala cufame tokko. Duraan dursee dhimma kana irratti dudubbataa akkati turte beekaa. Ani hakkiidhuman dubbadha waan ati riyaa koo taateef miti wallaahi. Ilaa yaa uummata nama kuma jaatas jirtu. Mucaa kana wajjin Mubaarak Sharafuddin dhimma mucaa kanarra jira. Amma Mubaarak mucaa kanatti baay'ee faana laffeera wallaahi haqqi dubbachuuf. Faana rakkateera waa'ee mucaa kanaa viidiyoorra deddeebi'ee dubbateera. Iccitii wayii kan isinitti himamuu hin dandeenye wayii na qaqqabee kan amma waa'ee dhimma deeggarsa mucaa kanaatiin. Maybe warri Dubaay keessa jirtan hin beektu waa'ee Dubaay keessatti. Dubaay qofa miti. Itoophiyaa keessa ta'anii Dubaay keessa ta'anii Itoophiyaa keessa ta'anii eeyyama malee maallaqa walitti qabuun seeraan nama gaafachiisa haqqii dubbanne ta'e wallaahi. Amma akka koo namni deeggarsa Itoophiyaa keessatti hojjete hin jiru. Akka Oromootti jalqaba anatu eegale. Garuu booda kana maaliif akka dudduubatti laaffataa dhufne hin beektu sin hundumti keessanuu. Amma gara mucattiitti yeroo deebinu mucaan kun eessaa fi yoom akka deeggaramtu kan murteessuu qabu nu hunda caala Mubaarak Musammaati. Mubaarak bakka ati jettetti nuti si faana dhagna. Kanaaf bakka ati filatte si faana dhagna, si faana deeggarsiifna, bakka ati jette ati nuu kenni amma. Si galee Sharafuddin mana banee mana kootti jedhaa jira. Asiis mana Haydaritti dhaartu garuu nuti mana keetti bakka ati jettetti fudhannee deemna waan ta'eef carraa nuu kenni. Maaliif si'i kan mucaa kanatti dadhabe nama hunda caala waan ta'eef. Kunoo sheekni keenya sheekni yaada jiru. Sheekh Ahmed illee isin hin jedheefillee osoo hin taane laal. Sheekh Ahmed illee isin hin jedheefillee osoo hin taane ufun bakka kanatti gargaaramtu jedhi amma dubbadhu bakka isin jirtutti bakka numarti Sheekh Ahmed jirtutti dubbadhuuti bakka isin dhufnee gargaarsa numartu inshallah. Galatooma ulfaadhaa. Eshi elo dubbadhu baabaa. Galatooma. Har'a jayyoon sagalee argatte manni hedduun qarqaarsa jalqabe anillee mana dhuunfadha. Wannan jechuu barbaadu. Qarqaarsi yoo baay'ate jidduu sanatti xiqqoo isii qarqaarsi isiillee xixiqqaataa dhufa yoo haasayaa oolle carraa mujayyoon qabdu carra marraa kan qamammaa kan nama kennan beeytanii jiree hoyii kanarra kuma jaaga'e booda waruuftaan ammoo oduu isiin qaban jechuu barbaade rakkoo keessa jirti. Mujayyoon tun biyya alaan miidhamtee siyaasa keessa illee jirtu naannoo rakkoon jirullee yoo ka dhuftu taate. Amma bakkee ishiinti qarqaaramtu har'uma godhaa fi ammuma godhaa fi bakka takka godhaa mana 2 3 4 asitti achi qarqaarra dhiisanii garana bubbutuu dhiisanii bakkuma takkatti godhanii mucayyoo tana har'uma qarqaaraa jedha akka mataa kiyya Mubaarak mana wayii godhaa mana tokkotti namni warto achi dhaqaa bakkuma wagii jalqabametti qarqaarsa kana fixa yoo barbaaddanii ishii loko galatooma Madiinaanii sagalee argatteetti wanta barbaadu sagaleedha. Kaleessa sagalee guddaadhaan socho'aa turte adda moor sagalee danuu argatte madu nagaama sagaleen koo. Nagaama. Nagaadha miti ati. Yaa. Jalqaba irratti madu akkuma sitti mee deeggarsuufan bakka si kaasee asirra si fidee waliin dubbannee turre. Akka carraa ta'ee kan rabbiin kun argu rabbiitu akkasii godhe sisi rabbi akkasii godhe. Rabbumatu rakkoo kana namatti fida borooki taraan immoo kan kookii kana biraa ta'uu danda'a. Wallahi seerri biyya kanaa waan akkasii kana na dhowwaa rakkoodhuma keessantu na dandeessuu dhabnaan itti galee ture amma immoo xiqqoo rakkoo inni mudate mana nama tokkootti akkati gargaaramtu gochuufan deema shi. Tolena wallahi laazim. Tokkorichina bira jiraate waan liqimsee duunatti fakkaate no baay'ee rifadhe. Abshir singanne kuno viidiyoo hojjedhee hin jira akkana goona. Dhiifama naa godhaati. Abdi Muudhaan sagalee koo jira? hin jira abdi. Ilaa Sharafuddin mana banee mana Sharafuddin akka ta'u sintu murteesse moo innoo mana banee deeggarsa walitti qabaa jira isiin
Isinoo ajjirti. Lakkii. Isinoo ajjirti Sharafuddin achi walitti qabaa jira. Eenyu murteesse? Akkamitti akkana gootan? Walii galaa kan dhimma kanarratti. Sharafuddin Dhaggeeffadhu godhee walitti qabaa. namni murteessi hin jiru jedhe. Namni murteessi hin jiru jedhe. Erga murtoofne. Eshi. Faallaa koo deemuun amala isaatii kan isaa kaleessa dheengadde isaa fe faallaa koo maaf deeman jedhu Ustaaz Ahmad. Mubee adeemsa abdii adeemsa elaa dhaggeeffadha. Bakka kanatti waa tokko hubadha. Anatu sooshaal miidiyaa kanarratti famasoonni eessa jirtu abaluu jedhee maqaa guutuu keessanii dhahee inni viidiyoo sana anar isanii dalage sana fuudhee dalagee anuu nan gargaarsisa dhimma gargaarsaa yoo ta'e atiyyuu mana bantee gargaarsisuu dandeessa anuu nan gargaara jedhee ture. Si galaa jira. Innis waan biraatiif miti akka hammeenyatti hin fudhanne. Ammas isati anaaf hin danda'amu jette kanaaf jedhee tarii naaf hin danda'amu sati jette kanaaf jedhee ani nan gargaarsisa jedhee ta'uu danda'a. Lakkii Ustaaza kiyya lakkii maa kunoo viidiyoon qabaman kan na dhufi. Mubaarak. Dheengadda intalli suni kiristaana gati intala kiristaana gati taateef isin kun maqaan sii gatii madiinaa ta'eef jedhee iyyuu amantaa keessaa iyyuu nu baaseera mucaan. Maalidha kana boriif dhiibne nu haasofsiisinaa gara. Amma warri namni mana tokko ijaaru citaa wal jalaanatu ilmaanti. Amma kana goonu abdii mana na baluu dandeessaa? Mubee naa obsi. Na baasa. Baabaa naa dubbatanii isaanii dubbata. Jechi Ustaaz Ahmad illee taa abdii illee amma itti dhiisaati. Sharafuddin itti hafufuu haa dhaabatullee san itti deebina. Amma dura iddoo isiin itti gargaaramtuuf sa'aatii itti gargaaramtu qofa Mubaarak maqaan otuqiiti achi booda gara kanatti goona ka jalqabamee achirra deebinaa jiran. Yoo tole jedhe abdii geetaachoo qabuun barbaachisu dhiisi. An akkaawuntii koo abdii geetaachoo vaayiraaliin koos du'aadha. Obboleessi koo Asladdiin Muhammad ittan kennaan. Aslii na gargaarsisu. Akkas miti abdii qoy. Jarana eegaa Ahmad. Miidiyaarra jirtu abdeeti. Ahmad. Natti fakkaata. Ila akkana godha Mubaarak. Aamee koo ustaas waan hin beeknetu jira. Waan inni jira anaaf Mubaarak wal mari'annee obboleessa keenya Eidar Abdii bilisummaatiin dhaqee kadhadhee bilbilatti bilbilsiisee erga siif danda'amuu baateeti. Heidariin ani itti nan dhiyaadha isaani waamee fida akkaawuntii birriin itti galu akkaawuntii Ustaad Sheek Saadidha. Mana keetti qofa kan inni gargaaramu akkaawuntii Mubaarak miti akkaawuntii Ahmad Hussein mitiiti. Kanaafiyyuu rakkoon qabu ati manuma kee eeshi jedhiiti arra nuu bani jennaan ookee rakkoon qabu jedhee Heidar Abdii bilisummaa waan kana fudhate. Erga maal ta'e erga Mubaaraki waan kana gargaarsa obboleettii keenya kana gargaarsisuu irraa uguramee jechuudha. Anatu obboleessa keenya Heidariin gaafatee kadhatee dhaqee eeyyamsiise inni aajaa biraayyuun qabatu inni jedhu jechuudha. Sababii isaa intalli kun arra malee carraa biraa waan isheen hin qabneef. Amma na hubattanii? Achi booda Mubaarak viidiyoo dalagee gargaarsi kun mana obboleessa keenya Haidar Abdii bilisummaatti ta'aa jedhee viidiyoo dalage. Viidiyoo ni dalage sanaaniyyuu dhaqee irratti diyuutu godheera namoota hedduuti ilaaleera sa'aatii lamatti beellamni achitti qabamee jira. Dhageessaniitu mini? Mubaarak maal? Dhageenyarra Ustaaz dhageenyarra laamee Ustaaz laamee gaa silaa waliin mari'anneeyyi xaxanii itti himtanii Haidariin. Akkaawuntiin silaa kan Ustaaz Sa'adi miti? Dhageessanii uummatu. Akkaawuntiin kan Ustaaz Sa'adi. Manni immoo Ustaaz Ahmad dhaqanii isuma dhugumaa dubbachuudhaaf dhaqanii kadhatanii itti matanii. Isinii galee kan gargaaramu Madiinaa, kan gargaaru ummata, kan gargaaramu mana Haidar Abdii bilisummaati, kan immoo akkaawuntii irratti walitti qabamu kan Haidar utuu hin taane kan Ustaaz Sa'adi. Salaamu alaikum. Madiina dhageessee Madu. Sheerii si godha. Bakka nu dhufnutti dhuftee akkaawuntiin immoo kan Ustaaz Sa'ad isaaniin gadda mucayyoo sana gargaarsan kan isaanii irratti walitti qabamaadha. Dhageessee? Kanuma irratti walii agallu. Kana olamma sa'a. Walii galee Madu. Ani yaada kennadhu.
خلاص استاذ احمد منسيسا يدري مبارك طيب يا أنا نكنا دو أركار سجل كمان يعني ميدي وما تكدلنا ميدي نمرتو نمني من تكو جارو چتا والإنسان ولني काम करकारा जरूर ले इतमुफुफे मने दरसा जंतली तिल्ले बनमे कसम यो तंगारी न फकाता न मरायो उल्ला ला Amma gargaara maaru akkaawuntii kamirra gargaaraaran. akka namni garagarantaa accounti lama akkaawuntii ilaallee kaan amma akkaawuntii ani iyyuu miira keessa galeen kanan ol seenaa jiru akkaawuntii nama biraa irratti sassaabama taanaan dubbiin kun dubbii xuruu miti jedhee amma gaafa ol bira kompeer goone ilaallu akkaawuntii masaa irratti gargaara yeroo itti fakkaata. kan ustaz Akka sana maraallee kaan. Asumarratti jalqabeera gargaarsa achiiti. Inni kunis manni haa banamuuti. Manni kun haa banamu haa jalqabu. tole tole babaash Ayyee galatoomaa. ustaz ahmad maal jettan Rakkoo tokkittiin qabu akkaawuntii lafarra jiru mini maarsi faarra Jupiter faarra yoo jiraate iyyuu rakkoo qabu maarsi faa gara Jupiter faa yoo jiraate isheen gargaaramuudha. Wanti barbaachisu kanuma rakkoo miti. Jupiter irra iyyuu maan taane achirrattuu gargaaramuu hin danda'a namni keenya dhaquu danda'a taanaan isheen gargaaramtu malee rakkoo maal qabattaniiti. dhugaadha Heydariin rakkoon qabu dhiifama nuu godhii jennee anatti dhiifama gaafata. Innis dubbatee ture fedhettaa gargaaramtu gargaarsi jalqabeera waan ta'eef bakkuma sanatti dhaqanii gargaaruun hin danda'amaa jedhaa ture Heydaruun. ila amma dattani galbeeyta akkaawuntii walii galtanii Heydarillee mana banaa booda gara galgala Sa'aatii lamatti jenne yaa lachuu Sa'aatii lamatti inni akkaawuntii qofa walii gala. akka jirutti itti hafufu. Isaan amma hojjetan amma hojjechaa jiru miti. Sa'aatii kana jalqaban jiru miti itti hafufaniiti. Mubaarak immoo aayidariitiin bansiisiiti booddee sa'aatii lamatti sa'aatii qaxaroo keenya kabajamee namni achitti dhufu achitti han barbaadamu mucaan kun gargaaramuudha. Waa hunduma dursa akka gammachiisu. kanuma Baay'ee miira keessa gallee turre. Miira keessa nu gashee ani wallaahi imimmaan natti dhufe. Jecha isheen ammas keessa teessee dubbattu imimmaan kun natti dhufe. Itoo qorichi jiraatee ofin ajjeessa ture jettee bara. Hamma kana gara jabeenya godhanin miti yoo yaa saba. Walii galuu kan qabnu murtaa'eera ustaas Aayidar biratti yoo ta'e Aayidar biratti yoo ta'e galgala sa'aatii lamatti koottaa. Warri maaster Sharafuddin biratti gargaaraa jiran immoo itti hafufu bakka waannaan obboleettii keenyaaf haa ta'u. Waa hundirra. kanuma gara hundaadha gargaarsi addatti dhaabatu gargaarsi waan lama sadii irratti dhaabatu yookiin guyyaa tokkotti dhaabatu miti itti fufa inshaallah itti fufuu qaba maani beekta amma yoo kunilleen qarqaaru kana qarqaara maali jenne gaarii waan hin taaneef noo kam goona kasunillee ittumaa fufu isteetimentii baankii ilaaluu danda'ama wanni nama wal shawwannu hin jiru Itoophiyaatti kunillee itti hafufu qarqaarsi mucayyoo gamaa gaman ana oofamu afaanuma takkaan akkasitti deemnee isii tana rakkoo baafne biraa dabarru. Amma achi wal dhaga'uu dhabuudha jechuun wal dhaganii walii galanii akkas ta'u garagara ta'e jechuun barbaadeeti malee homaa rakkoon hin jiru. kanas baqa Haydari ustaaz Ahmadtu dhaqee kadhatee sa'aatii lamatti abanatu rabbi isin wajjin haa ta'u deeggarsitti hafufu bakka tokkotti qofa kan ilaa dhaggeeffadhaala wannan sinee dhaamu xumurarra bakka tokkotti kan gargaaramtee naan ga'uu miti mucaan kun maaliinuu kiisuun hin dandeenyu rabbi si akiisu rabbiin isi akiisu keesii kan rabbiitu caala duniyaa irrattis qananiidhaan akiraattis janna